Eessa deemuuf? Eessa deemuuf? Eessa deemuuf hin jees gubbaan si gad darbaa kottu. Gad jees gubbatti sin gad darbaa si jees. Amma kalaas nin darba. Garaa na jabeessitee jirti dirqumaani nin darba ammaan tana kalaas nagaatti haa nagaatti kalaas booy nagaatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kabajamtoota keenya jira jirtu isinin jecha baga jiraattan. Alhamdulillahi rabbil alamin ni jirra. Akkuma kalee agartanitti kunoo ummaan gaaddisee akka irra dhorku jirtan argitan jedhi yaada kiyyaan yaani namichi yaani fooqee gubbaa hin gad darbe jee fuudhee fooqii gubbaa kaayee biraa kute. Akka godhe hin beekne jechu booda daawwattoota kabajamtoota kiyya. Wallahi kabajamtoota kiyya wallahi waan inni keessa jiru hin beekne. Silaa bakka beeknee silaa bakka inni jiru beeknee takkaa raqama isaanii qabaannee waan tana keessa fixanna turre. Garuu ummaan gaaddiseetis viidiyoo gad lakkifti malee raqama kiyya ni qabdi naa hin dawwaltu. An garuu raqama isaanii hin qabu, raqama isaanii barbaadee dhabe. Garuu Nabiil waan fayyaa qabu hin sa'u. Gurbaan akkana rarraasaa deemanii harki isaa gisee akkana godhanii sila qejjaa. Miilli gisee akkana godhan sila qejjaa. Wallahi akka godhan hin beekne, rabbummaan bira haa jiraatu, du'aama godhaaf isinilleeni. Ummaan gaadiseelleen garuu irrumaa dhorku jirti. Anillee na roorrisu jira jettee nama duraan isittu roorrisu bitattee maaf fiddisi maallaqa isaaf diibi firraan of ture. Yaa ummaa gaaddisee, yaa ummaa gaaddisee, dhuga jiraatte kijiba jiraatte wallahi waa hin beekne, garuu rabbi si harka. Saniifuu garuu viidiyoo irra yaani social media irra ol baasuu irra keessa fixachuu wayyaa. Raqama kiyya yoo qabaatte naa dawwali. Maaliif jennaan social media irra wal baasuun yaani ambitii yaani namni nu arkuun bu'aa nu hin qabdu, faayidaa nu hin qabdu. Waan amma waanuma daawwattoonni arku saniin anilleen arku jira. Silaa qabaa silaa raqama kee qabaadhe dura turaan si dawwali, ammoo ati ni qabdaa naa dawwali. Social media irra wal baasuu irra garuu ammoo yaani an raqama kee waan hin beekneef silaa siif hin dawwala gaa'ee. Akkaan siin dawwallees yaani raqama kee hin qabu. Saniifuu daawwattoota kabajamtoota kiyya isii biraan gayaadha. Akkaan ammoo intalatee godhuu taa'u laali, atillee kottu, intalti ta'e bakka jirtu kottu laaliin siin jaatamaam. Dandeenyaan kiyyaaf irraa arii, dandeenyaan irraa dhorki, irraa dhorkuu dadhabnaan maallaqa isaaf deefe firraa kochiisi. Akkasumas siin jaa intalatee laali kottu. Kai lafaa ol maal ta'e miti, ol kai, ol kai lafaa kalas, ol kai, ol kai lafaa. Gaaddisee ol ka'ii, ol ka'i. Akkam taatee ol qabaat? Sin gad darba as gubbaanii ka'i. Ka'i as gubbaanis gad darba malee. Akkam taatee? Kai ol ka'i lafa tana, ol ka'i. Ol ka'i. Ka'i lafaa ol ka'i. Ka'i lafaa ol ka'i iyyee. Ka'i iyyee. Ka'i lafaa ol. Ol ka'i. Ol ka'i. Ol ka'i. Ol ka'i. Yalla ka'i ol. Ka'i. Ol ka'i lafaa. Gaaddisee ol ka'i. Ka'i ni galla, yalla waan takka si godhuu hin deemu, ka'i ni galla. Ka'i lafaa. Eenyu si darbu deema ammoo? Awween akka uummata mujrimaa miti, ol ka'i haa lafaa kalaas. Ni yaanaa ol ka'ii. Na gadhiisi ka bakka akkasii miti siyaati bakka. Ni gallaa ol ka'iin siin jee barra. Ka'i harmana yaana. Yalla ka'i ol ka'i, siin ol qabaa ka'i. Naan kawas ture kawas. Ol ka'ii. Ol ka'i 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 lafaa ol. Ka'i ol. Ka'i. Siin gad darbaas gubbaan ichi deem, ichi deemna. Ichi deem. Ichi deemi, as gubbaanis gad darbaa. As keessa si kaa'u kalaas, as keessa si kaa'u. Si kaa'u. Asis si hidhaa si biraa deemu. Si hidhaa si biraa deemu hin jiru, dubbadhu kaafanii. Maaloo na dhiisarraa wanni suumee, maaloo na dhiisi. Siin dhiisa. Siin dhiisa. Yalla ammaa ta'e waywaadhu, waywaadhu ammaa ta'e, yalla itti waywaadhu. Dafi itti waywaadhu ayyee. Itti waywaadhu dafi. Ani normally bilbilatti naa bilbilititti. Bilbila silaa agarreetti bilbillee bar. Bilbila an itti dawwaluu dhabeeti. Mee bilbilli fide ayyee bilbila. Ani maalan beeka, bilbilli na harka jira kana isin hojjetee isaa fida bilbilli. Raqama isii fiti kan dalagu, raqama isii. Kan duraan isin kenne miti. Ka duraan ni dalagaa. Ni dalagaa minyoot maal sin jette? Ani maalan godhaa sirraan man iyyee maan dhagaa jirtu sila akkuma godhaatti na dhiistu. Akka isin si dhageessutti itti dubbadhu kan. Ati waaqa sodaadhuti na dhiisi kanas. Sin jaalattu harmeen ta'e. Eessatti deemta? Eessatti deemuuf? Eessatti deemuuf? Eessatti deemuuf hin jees gubbaanis gad darbaa kottu. Gad jees gubbatti sin gad darbaa si jees sin gad darbaayyee. Himeeyyee. Himeeyyee hime. Itti waywaadhu harmee teetitti. Sitti hin jiraar. Dubbadhu afaaniin. Dubbadhu. Ani na dhiisi bakka ani jiga. Sin dhiisu. Yoo sin dhiifne maal fidda? Lakki akka dhangadda dhagaan na dhoyta. Akka dhangadda dhagaan na dhoyta. Ishi na gaddisi nan nudhina na. Akka dhangaddaa dhagaan na dhayita har'a sila. Yoo si gadhiisu baadhe. Sin tuquyyuu bakka mangistii tiyya sin jedhee jira bakka si dhiisee mee. Muutiin qabatin harkaatan goggodhin harkaatan goggodhin tamaa. Maal akka gochaa hin jiru bakka ati mangistii dhame bakka. Ati mangisti dee hanga dhaqyaa mangisti nan amma naman nan tuttuqin nan aarsin kalaasus nan aarsin sukkora natti hin kaasin. Ish Anattuun kaan. Ummaan ta'e jettu malee inni san akkas godha. Yoo ummaan ta'e jette malee inni san akkas godha. Ishiin malaan ishee akkam godhu kaa ishiin dee. Akka nama fakkeessutti ummaan ta'e an yaa na dhiisi anattu roorrisu jira. Gartee waan firaan sossobduun akkatti nurraa firaan sossobuu fedhu Ishaan gartee. waan na galchu tokko hin jiru bichaan na gadhiisi bakka na dhiisaa danda'e. Si gadhiisee eessa dhayite dinoo eessa Ani dhayite hin guchi dandeenye galakkisi. ani bakka dadhabeen jira waan hundumaayyuu dadhabeen jira ani maal. Maal wanti dadhabe? Bar silaatee takka nan laali ibidda mataa kana gubbaa irra gabbeessan jira sammuu tana keessatti gabbeessan jira ibiddaati. Tamaam maali ol ka'e lafa maaltu mudhii si kute? Ka'i lafa ol ka'i ol ka'i iyyee ol ka'i. Ol ka'i. Hay na ciniin taasa na ciniin nu deemta na ciniin taa. Maal waan suumeen akkasii. Ka'i iyyee ol lafa ol ka'i ol ka'i hin jee lafa kalaas. Jira maas bira baay'ee. Ka'i iyyee ka'i ol ka'i lafa gaaddisee. Akkaan akkam si godhu feete meeti? Ati akkaan akkam si godhu feete? Maanan godhin bakka na dhiisee anadde. Ati akka duutu feetaa bara. Ishee yoon ajjeesu feete kunoo ajjeesu kunoo kana taan kana. Yoon nagaa kana akkana sirra gadhiisee si ajjeese yoo? Kunoo xaxxiree nama. Yoon sirra gadhiisee si ajjeese maal goota? Hee? Dhukkubee. Si dhukkubee? Si dhukkubee silaa sirraa murameerra wayyaadhaar. Silaa sirraa murameerra wayya tamaam. Akka ummaa teetiitiin silaa. Alkee kaala faal. Akkam ta'uu deemti isa? Maal godhu deemti? Waay! Ana moo? Ati bar silaallee anuma ajjeesu yaadu jirta arati. Anuma ajjeesu yaadu jirta arati. Akkuma anan duu yaadu jirta barati. Saa! Saa! Akkuma anan duu feetaami? Akkam na godhu feete silaa kee ati na dhiisuun feetu barati. Amma silaa lafa na gallakkisu yaadde. Yalla kai ol kai lafa kai lafa ol. Kai yalla ol kai kai ayye. Ol kai si haa dhukkubu kai lafa ol. Gaaddisee ol kai ol kai dhaabbadhu mudhiin sun cinne dhaabbadhu. Dhaabbadhu mudhiin sun kutamne. Ishee maal godhinaa jettaan na dhiisi bakka aadde. Silaa ati kanuma aadaa kana rarraasanii biraa deemanii as gubbatti katti. Ati mee Rarraasanii torbaan tokko akkas gubbaa bultu. Dhageessa? Haadha kana akkasitti hidhanii si rarraasu feetan. Na dhiisi sin jechaa jira si kadhachaa jira silaa. Ammallee lafa na darbu yaaddaa barate lafa na galakkisuu yaaddaa barate. Isoo natti tole. Kan inni si rifatu jiru lafa na galakkisuu yaaddaa bare hin beektu. Ati na rifattee duute ishee በጣም ትና rifattee agarree bakka na rifattee argame. Silaan si Namni rifachuu nama baadde. rifatu hin beeku. Us us. Silaan si rifachuu baadde. Akka harmee teetti silaa nama biraa taate ablee akkana sirra baasee tamaam. Garuu an si rifadheeti si rifadheeti akkanas godhu jiru waan guddaa si godhutti hin jiru. Ishee qorra kana keessa na dhaabdee galgala kanaan kana. Qorra ganaa dubra dhaabatu kaasilaayis maal taata? Ganaa nama guddaan taane ijoollee dhaabatu kayee dhaabbatte maaltu maal taata? Qorritti bari nama laaftu dhaabar. Ummaan tee namatti bittee qollafsiiftee akkasitti du'aa jibaa gubbaa keessa biraa kuttee numa jirti tamaam. Anta fayyituu akkasi taphachuu jirtu dhiisi. Ishee sin kadhachaa jira. Nan kadhatin maal na kadhattan nan kadhatin Mana duraa waan suumee sin kadhadha. nan kadhatinii khalaas. Maal anti na kadhattu kan maal na kadhattu? Maakiyyaatti dhiifama nu godhiitiin nu dhiisi bakka. Ana na dhiisi keessaa bakka isa kee barbaadu. Ammoo garuu yoo dhugumaan inni ni du'e yoo dhugumaan inni san du'e ni jiraatte jettee yaadi waan takkaa tamaam. Akkatti mataa kana sirraa dabarsu taanis bakka tanatti bakkuma tanatti dhageessa. Maal godhu kan ishee akkam ta'u baande akkanatti hidhamee yookiin isa si baasuu hin dandeenye yookiin ati deemtee barbaadaa hin jirtu ishee akkam godha maqaa. Ummaan ta'e viidiyoo nuti gadhiisu jiru kana ni agarti. Yaani naguma fayyaa yuutubara nu ol baasuu maa barbaaddisin? Ani malan beekaan ishee waan beeku tokko jira si wajjumaan. Leesh yuutubara nu ol baasuu barbaaddisin keessaan fixannaa telefoona narra dawwaltee maa wanta godhin keessaan fixanna dubbii eeyyee. እኮ ani isa waan hin beeku tokko maaltu jira sin jecha jedhame kunoo hin barbaanna na hiikitii walii gallee anaaf si tokko taanee barbaanna sin jecha. Du'uun dhabuu maal barbaanna? Si agarsiisa viidiyoo akka godhu jiran du'uun dhabuu maal wanti barbaannu ganaa? Akkam godhu? Yookiin na ajjeesiti na hiiki kaandee maal haasaqayyaata baddaa irratti anaan. Sis ni ajjeesaa. Sis ni ajjeesaa baran tiyyaa. Na ajjeesi na ajjeesettee muutiin qabatirree kalaas. Sis ni ajjeesaa bar. Garuu ammoo yoo mee isaafillee xiqqoo garaa laaffatte jeetin akkanas godhu jira malee si ajjeesus wallaaleeti miti dadhabeeti miti tamaam. Akkam ta'uu deemte? Eessa deemuuf? Eessa deemuuf kottu as deebi as deebi kottu ifiifan jirtu kottu as deebi. Eessa deemuuf? Asilaa eessa deemu feeta? Ishi maal godhu kaanii? Eessa deemu feeta an jee bar? Eessa bakka itti deemu feetu? Hee? Eessa deemu feeta? Kottu as deemu karaa as gubbaa kana gad deemu kottu as du'i. Karaa asii gad hin deemin akkana. Ati mee ati duuti kasa ati argaa duuteen booda naaf darba. Akkamitti namni of darba? Kottu ana darbi kaa duraati. Na darbi kaa akka na darbitu feetameeti. Akka na darbitu feetame. Akka na darbitu feetame hin jeera. Qonna darbi qonna darbi. Akka na darbituuf akkana godhatta baree duraanuu. Manni nama dhukkuba. Dhageessa. Siis nin darbaan tamaam. Akkana si qabee si gad darbuu sin sodaanne beeka. Garuu sodaatee miti sodaa harmee teetii miti sodaa rabbi sodaadheet akkana si dhiisu jira tamaam. Akka nama dhugumaan seessee jiru maaloo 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 muutiin qabatin tamaam. Nama naan kabakabaa jirta ree siyaasa jiru maal maal kan namaa jettu. Lakki siin azzabu jira siin azzabu jira. Kuna daawwattoota kabajamtoota kiyya akkuma agartanitti miyyoon tun dirqumaan garaa na jabeessu jirti. Kan inni biyya isii laaffadhee akkanatti isii laaffadhee taayii gaaddisee akka namaa zabuuti miti miyyoo tun. Taayii osoo hin jooni dirqiin fi garaa na jabeessu jirti. Amma silaa lafatti si gala kiseettee yaadu jirti beekii laanga ammaa isiin. Amma kanaaf nin darba garaa na jabeessitee jirti dirqumaan nin darba ammaan tuna kalas nageetti haa nageetti kalas booy nageetti nageetti kalas. Maal na kadhatte maal na kadhatte hadaraa maal na kadhatte. Maal duun fedhooni. Duunfeetu lakkii duunfeetu harmeeteetu jaarsa kiyya ajjeesa barbaada ati duunfeetu kottu siin ajjeesa kottu kottu as deem si gubbatti siin gad darbaa kottu kottu as deem deemas narra achi deem kaama narratti gad lakkifta qaama kee guddaa kana. Aduraa waan nuti maal aduraa ilmoo keeti. Us ilmaaf yaannan gani us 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 kayna jala kayna jala kayna jala. Si galakkisee eessa dhaytu? Eessa bakka dhaytu? Na jalaa kayi. Hin barbaannu kayi na jalaa kalaas. Na galakkisi. Deemichi na jalaa. Maal of jinni silaa dhugumaan garaa namaa laaftanii atiif harmeen tatis silaa dhugumaan garaa namaa laaftanii akkana kaayi mataa firra kaayi firra. Us naasirraa fuudhee jechuu deemtaa silaa. As gubbaan si gad darbeetiin silaa akka ati duutu si ajjeesa. Hanga lafeen takka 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 baatu silaa arra nama biraa ta'e na ana ta'uu baate nama garaa jabaatu taate tamaam duruun si gad darban tamaam dhageesse. Ammoo silaa akka harmee teetiitiin duruun si gad darban. Kai lafaa ol. Ee santarani. Wanni nama achitti deemuu qabda malee. Bar'ee akka isiin ta'u jeetiin anu akkanas godhu jira akka isiin taate hin ta'u jeetiin akkanas godhu jira sila akka isiin taate san taate min zamaan si ajjeese turaan si ajjeese tamaam kai lafaa amma kalaas Ammas sana namni tiyya dhiisi jechaa jirti ati. kai as gubbaa si hidhate si biraa deemu deemaa kai lafaa ol Kawalas biraa. Kai. Nama maaloo dura waaqarra dhiisi maaloo. Ani bakka hin dandeenye ati jemman. Saniif daawwattoota kabajamtoota kiyya kalaas amma deemuuf hin deema biraa hin deemu deema mucaan kiyya iyyuu jira as gubbatti hidheetiin biraa deema edoon as gubbaa laalte borutti haa laaltu tamaam garuu haati isii yoo ilmoo isii ta rooba kana keessa qabbana tana keessa bultu agarte dhugumaan haadhaa miti isiin san haadha gaaddisee dhiyaatanii eegnaa isiin san dhugumaan yoon ilmoo isii as gubbaa fannisee ammoo isiin borutti laalte dhugumaan haadha jettanii eegnaa tamaam ammaa saniif daawwattoota kabajamtoota kiyya. Ammayyoon tun dirqumaan garaa na jabeessu jirti dirqumaan natti utaalti baay'ee akka nama waan godhuu bar. Ammas gubbatti hidheetiin biraa deemu deema hanga sagantaa kiyyaa waan afaan turtaniif galatoomaadhaan isin hin jaa. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh.